Islaamummaan faaya, faaya ifaan dhaabne, taliila qulqulluu dogoggoraan qabne, faaya faaya caalu arganne badhaasa dhandhamilaanime yobola mi'aasa. Munashida keenya Munashid Abdalhayyi Jawaad. Allahu Akbar. Bakka jirturraa falyatafaddal mashkuura wa ma'juura himoo jirtuun. Akkana. Itti bani mee Ustaaz Hamzaa tanuma taate haa taatu. Maqaa booda sirreessina. Allahu Akbar miskiina wallahi jiin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Itti bani tunis ni taati. Akka ajaa'iba. Allahu Akbar. Hayyee nashidaa wajjin turtii gaarii. Inshallah. Tarbiyaa qulqulluudhaanii nuuf karaa jirta dhaloota, yaa bareechaa qaama qalbii onnirraa nuuf qabda boota, si keessaa oomishama. Akkana. Allahu Akbar. Barsiiftee manna qabda, xiqqaa guddaan si jaalata, yaa caayaa qur'aana raabsu markaza bahrii barnoota, yaa caayaa qur'aana raabsu markaza bahrii barnoota. Tarbiyaa Allahu Akbar. nu karaa jirta dhaloota, yaa bareechaa Akkana. qalbii onirraa nuuf qabda boota, si keessaa oomishama goonni bakkii sahaabota, barsiiftee mana qabda, xiqqaa guddaan si jaalata, yaa caayaa qur'aana raabsu markaza bahrii barnoota, yaa caayaa Markaza bahrii barnoota. Akkana. barnoota. Tana qawween. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Si qofaaf kan haqa taatu, har'as eebbisatiiniif dhufee ala laawwaatuun, markaza baarii barnoota kan dhaloonni waraabbatu, Allahu Akbar. kan ilmiin Maayikii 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 Ustaaz Ibrahim. bitantoo imaltuun. Allahu Akbar. Laftanii rabbii waa takka sitti hin jabaattu yoo siin taate. Akkana akkana. Qoreenuu nama waraantu, olmaan kee baay'ee guddaadha, markazii raansa hayyoota, yaa caayaa qur'aana raabsu markaza bahrii barnoota, yaa caayaa qur'aana raabsu markaza Markaza bahrii barnoota. yaa caayaa Tana qawween. qur'aana raabsu Allahu Akbar. bahrii barnoota. Markaza bahrii barnoota, caayaa teessoo gootuwwanii, burqaa ilmii diin qulqulluu kan isa yaa uumaa kenni, yaa raabsaa sunna rasuula karraa burquu qaroominni, siin barbadaawee badii bar kan wallaala masaraani, dabareen dhalootaa qaroon eebbifta waggaa waggaani, barattootaaf ilmi taliila kennitaaf kunuunsaani, barsiisaa keetu Allahu Akbar. nama qaaliidha inni, nama qaroo gamna, nama gaarii yaalaaf amalaani, Ustaaz Abdul Waahid qaaliin habiibii baga geessanii, kan jalqabaa nuufaa ta'uu jennee eebbisti teessanii, seenaa tantee gabaasuudhaaf yeroo dhumaa bakki bootam, yaa caayaa qur'aana raabsu markaza bahrii barnoota, yaa caayaa qur'aana raabsu markaza bahrii Bahrii barnoota. Allahu Akbar. Yaa bareechaa qaama qalbii onirraanuu qabdamoota si keessaanii oomishama goonni bakkii sahaabota. Masifee mana gamtaa xiqqaa guddaa si jaalata yaa qur'aana raabsu markaza baarii barnoota yaa qur'aana raabsu markaza baarii barnoota. Nashiidaan kaabadhee dhufee tun hadiyyaa kennaadhaati. Nama gaarii na kennate nin dhawama qaayisiiti. Osoo maqaa isin dhoyne hin deemu gaaraan kan kooti. Barattuu qaalii fi gaarii Aayishaan taana. Allahu Akbar. Ustaaz Hamzaa ilma Aadam. Allahu Akbar. Caayaa ilmii rabbi raabsu markaza nuurul islaamii. Caayaa ilmii rabbi raabsu markaz nuurul islaamitti. Barachaadha jirti isin laaluutiin tan toogameettiin jettee dhaammatte hadiyyaa barattoota. Allahu Akbar. Baga geessan hundi warri markaz barii barnootaatiin. Anilleen haadiyyaa isii galman gahee fira isaatiin nuuf galatoomi jenna yaa uktii teenya mangisti. Diiniin sammuu karaa jirta onnirraa nu Allahu Akbar. Yaa caayaa qur'aana raabsu markaza baarii barnoota. Yaa caayaa Kana kawen. Allahu Akbar. markaza baarii barnoota. Akkana akkana. Hamile. Allahu Akbar. Akkana. Allahu Akbar. Barnoota. Madda burqaa ilmi raabsuun sammuun of qarree dhaloota. Suuta suutaan afaan naqaa akka bakkee ijoollota. Tatamsaasaa sunnaa nabii markaza baarii barnoota. Tatamsaasaa sunnaa nabii markaza baarii barnoota. Waa'ee Allahu Akbar. dubbachuudhaaf jechi gootu na hanqata. Olmaan kee baay'ee guddaadha. Markazii raabsaa hayyoota. Seenaa tantee gabaasuudhaaf yeroo dhumaa bakki boota. Ganaallee meenuuf jabaadhu. Markazii teessoo barnoota. Ustaaz Abdul Waahid Mukhtaar barsiisaan teessoo barnoota. Ustaaz Abdul Waahid Mukhtaar barsiisaan teessoo barnoota. Yaa habiibi. Allahu Akbar. Onneen kan koo Akkana akkana. Sammuu karaa jirta onnirraanuu qabda boota. Ani jechaan itti dhabam qaalii koo kan kee galatam. Borullee Allahu Akbar. qubadhu jenna ollaa ambiyootam. Yaa caayaa qur'aana raabsu markaza baarii barnootam. Yaa caayaa qur'aana raabsu markaza baarii barnoota. Tarbiyaa qulqulluudhaanii nuuf karaa jirta dhaloota. Yaa bareechaa qaama qalbii onnirraanuu qabda dhaabota. Barsiiftee mana qabda xiqqaa guddaan si jaalata. Yaa caayaa qur'aana raabsu markaza baarii barnoota. Yaa caayaa qur'aana raabsu markaza baarii barnoota. Tarbiyaa Allahu Akbar. nu karaa jirta dhaloota. Yaa bareechaa qaama qalbii onnirraanuu qabda boota. Si keessaanii oomishama goonni bakkee sahaabota. Barsiiftee mana qabda xiqqaa guddaan. Allahu akbar. Allahu akbar. Ani jeen akkasi jeen. Allahu Akkas akbar. inshallah. Sagantaan surprise markaza Nurul Islaam tana fakkaatti inshallah. Maatii markaza barii barnootaatiif akkasuma ustaaza keenya qaalii fi gaarii nama munashidaan koongiraa baga gammaddanii isiniin jenna. Inshallah sagantaa gama namaa ni dabarsa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Eeyyeen, galatooma. Thank you isiniin jechaadha. Mashallah, sagantaa bareedaa bifa bareedaa kanaan nu akkana qopheessitanii akkanatti surprise nu godhuu keessaniif mashallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Eeyyeen, kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya egaa. Eemaarree kan irratti argamtan eebbaa markaza barii barnootaa kan ustaaza keenya kabajamoo fi jaalatamu. Lafaa dhufaa lafa jufaa abbaa kelele sagalee kan ta'an Munashid Abdulwahid Mukhtar yommuu ta'u, sagantaan teenya gana ammallee seenuu malee nurraan bayinaa isiniin jecha.